Jinnii kiyyaa takkicha kiyyaa. An bara eda bar sheekkotinuu naan jaani bar ati chaansii qabdaa. Mee tokko dhiirrillee mee tokko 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 tokko. Dhiira tokko mee as bahee Itoophiyaa guutuu keessa. Mee jinni haa heerumu. Jinni haa fuudhu. Jinnii? Jinnii jechuun seexana jechuu mitii? Jinniin ilma namaa fuudhuu dandeetti. San dura ammootu jinniin dhiira qabdiyyu. Ee jinniin dhiira hin qabdi. Rabbi Qur'aana keessatti dubbatee. Ismaartii baay'ee jira. Ismaartii jechuun artistii Oromoo keessa ismaartiin 10 caalaan ta'an kan waan argatan biizinesiitti deebisa. Inni kaan kilebii maaf fagaatiitti fixa. Yoo yaa harka fuunee, akkam jirtu maatiiwwan chaanaalii Roobaa? Har'a akkuma beekamu viidiyoo gidduu kana ajandaa ta'an barsiisoo bashannansiisotaan walitti isinii qabamee dhufee jira. Fuula kanaaf yookiin mana kanaaf keessummaa yookiin haaraa yoo taate maal akka sirraa eegamu beekta. Chaanaalii kana subscribe gochuudhaan maatii kanatti ida'amuu dandeessa. Hundi keessan immoo namni tokko utuu nafin viidiyoo kana like gochaa gara viidiyoo keenya deemna. Siif salphaadha. Anaaf immoo viidiyoon kun namoota baay'ee bira akka gahuuf na gargaara. Kanaaf namni tokko utuu nafin viidiyoo kana like gochaa gara viidiyoo deemna. Gara viidiyoo. Obboleessa kiyya. Dhalaan akkasi jaallattu ni beektaa? Of course. V8 V8 harreen hin jirtu. Hin jedhin kaati. Ijoolleen dhiiraa waan jechuu barbaaddan jedhaa. Deebii keessan kennaafi. Ani isin eeyyameera baqa. Koomentii jala isinii kenneera. Waan barbaaddan jedhaa. Baradhuu dubbisii jedhu, maaloo maaloo na gubaniiru. Mee akka itti na jibbisiisaa jiru barumsuma, mee jibbee maduufani. Utuu mee hunduma isaa faa teenyee mafaa barannatee akkam godhu. Ammani barumsa kana biraas gubadheera, manaas na gubaniiru. Keeneeruma dhugaa. Manaa immoo akka isaan itti na eeganooyi. Waa'ee bilbilaa haasa'uu immoo dhiisiitii. Itiyoo telekoomiin akkam meesejii bilbila kee irratti erga jedhu. Ee unni moo borborii borborii sin fuudha naan jechaa jira. Kottu kaan heerumna. Isaaf nan gubadhe. Piraank! Yes, sin argadhe abbarras. Siiniim sana abba piraankii gochuudhaan akkasitti haasaa oole. Dhuguma dheenaa ajjeesuu dhufaara laa kunoo. Ee jedhi gaa, walii bilbila, yooni jiraadheef siin bilbila. Hunda isaa tokko tokkoon dhageera. Dhuguma seete mitii gaa. Borboriin si fuudha siin jedhee. Piraankiidha maabba. Intala nana mee ati innit waan garaa keeti goote goote raawwattee piraankiidha kuni maaloodhaan jedhee man. Lakki dhugaa abba, piraankii jechuun sobadhaa mi beekaa mana akkasitiin haasaa ture. Miti. Ishee kana maaliif fiddee dhufteera yaabba? Ishee kana moo elaa isa kanaaf hin fidne. Waan fiddee dhufte ittiin ituu like ilaalumaaf piraankiidha moo piraankii mitii ittiin cheekii gochuudhaafitu dhufe. Elaa isa kanaaf hin fidne. Ilaa kunoo dokteriitti madula. Dookter, sammuun koo baay'ee waan raanfachuu isaa irraan kan ka'e. Edel kan fincaan fincaa'u gadi ba'een gorora tufee ol deebi'e. Mansuur Mansuur Mansuur. Mubee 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 mubee. Maski. Asili asili. Yoo ture maqaan isaa. Addee makii makii. Beeku sagal maqaan isaa. Faate. Yoo ture si kana beeku si kana maqaan isaa. Si kana beeku. Adeera ajeera ajeera. Yanabbaa jiru. Asili. Yoo ture si kana beeku sagal. Isa kana sin beeku. Abbaa Abdiila. Bulee bulee bulee. Isa kana sin beeku. Artificial intelligence bakka leevelii biraadha bakka, dhugaa rabbi. Kun waan miidhees hin qabu, garuu waan sana gadhiisuu tokkoffaa yeroo jalqabaatiif reefuun gadhiisee gaafan gadhiiseetii jedhu bakka guutuu Oromiyaa keessa balali'uutti jira amma. Guutuu Oromiyaa irrayyuu darbee bakka addana karaa Sudaan irrattidha kan inni gonni godhee ture. Garuu wanti suni jechuudha amma deemee deemee ana na yaaddessaa jira. Maaliif mucaan goddanyaa kootii kan inni shiboo sanallee itti gaxxalee onni ta'e amma innis bakka akkamittiin nuyi jechuu dandeenya jechaa jira bakka. Ani ofii kootii. Sababa baay'ee sodaachuu turuufi jechuudha. Waan sana baasee akka itti dubbadhu dhabee jira. Gaafa isiniin jedhu warri isiniin hin galle yeroo ammaa kana wanta qilleensarra balali'uu turu minaamin jettanii uumama minaamin jechaa jirtaniif isiniin jechuu turan. Uumamatu hin taane waan kanarraa fuudhee manatti gaafa gadhiisee jedhu amma yoonaa balali'aa jiraadhanii bakka adduu garaa garaatti addana karaa daangaa Sudaan irra hin jiraan ofii kooti jechuudha bakki hin jiru. Waan kana yoo na danda'ame share godhaa, like godhaa karaa liivee galeellee haasa'uun barbaada warra faamusii irratti waan kana jaalladheeti gadi inni jechuun amma kana gaaseeti miti bara. Viidiyoo kana akka argeen koomentii qaxataan koomentiin gadi. Koomentii kana argee nan deeme. Isa ta'u ofii masaatii maal jedhee barreessaa? Abjuu akkasii eda malee takkaallee hin argine. Komentii dubbisa. Harroota akaakayyuu kootii na yaadachiistan. Komentiin kun wal fudhata viidiyoo jira. Oh, gurbaa dhagaan tokko mana hin jiru laata? Hin arginee gurbaa Saamu'eelii koo? Beeku Saamu'eelii beekamu. Saamu'eelii. Taa'ii wandimu buna dhugaa jirra. Ah, buna dhudduu? Kunis ammoo bunaaf godhannaa biran darbanii. Ishoo. Abbitti kai kai qursii bunaa qabi. Ishi, ishi gurbaa. Ishoo, ishoo. Ani. Geessi, geessi. Ani waxiitti isiniif haa godhan. Immaa waxiitti godhi. Hunda ishee irraa fixadhu firfirii ofii hidhattee ofii galanii. Otu dhiisi. Maal gurbaa? Otu abbitti dhiisi. Taa'inaa qoorsanii waan tokko nan jedhu. Ani. Ijoollee guddisa badde jechuun isee guddisa badde jechuun isee gasiitti isinii gala. Dhiisi, dhiisi, dhiisi waan namaa dhiisi, waan namaa dhiisi. Dhiisi foonaa dhaqu, dhiisi nama hin dhahin nama foonaa dhaqu ta'u, dhiisi bannaa, dhiisi nama deemeera. Maanni waan namaa dhiisi. Dhibee kana maalan godhaan? Qoosaadha. Qoosaa sitti kana jaalladheera. Isin akka harree godhatan sin jibbe. ይሄኛው የሽመልስ አብዲሳ ፎቶ ለጨረታ ቀርቦ በ3 ሚሊዮን ብር መሸጡ ተሰምቷል። ፎቶ ለጨረታ የቀረበውን በሸነን ሆቴል ቢሾፍቱ የምርቃት ስነ ስርዓት ላይ ነው። እናም በዚህ ሰዓት እጅግ በጣም አነጋጋሪ ሆኗል። ምን ታስባላችሁ? ፎቶ ይገባዋል? Taati jenneemni eessattiyyuu kan uummataati yaa kan uummataati. Namni kun gatiin ni beekamaa ta'e famous ta'eefitu post godhamee fi gargaarsi sassaabamaaf malee jechuudha. Namni kan biraa koo akka barbaade dhukkubsatee du'aama jira. Namni isa gargaaru hin jiru. Namni kan biraa jechuudha. Karaa deeman. Artistii ta'eef bari kan maqaan isaa dhahamaar. Garuu immoo ishi maali jettee yaadda ishi rakkin nama fakkeenyaaf artistoonni keenya baay'een kilebii hojjetanii birrii ni argatu, biyya alaa deemanii birrii ni argatu. Just life yeroo irra jiran tokkotti isa life ariifii jiraatu sii galeera. Xiqqoo deemanii garuu harka namaatti kufu. Hundumaa walitti qabiin kaatin maal taate artistii hundumaa jedhi artistii gaafa tokko jechuudha. Qamarfaa jira maal taate Taaddalaa Gammachuufaa jira bar. Namoota mee stable ta'an baay'ee jira maal taateeti namoota jajjaboo hunda hin jedhin. Smartii baay'ee hunda hin jedhin. Smartii jechuun artistii Oromoo keessa smartiin 10 caalaan ta'an kan waan argatan businessiitti deebisa. Inni kaan kilebii maaf fagaara dubartiitti fixa. Utuu olii gad deemee fagaara dubartii rabbattanu. Dhugaa rabbii waan dhugaa dubbachuu qabda bara. Maaliif beektaa kan birrii argatu businessiitti deebisu nama muraasa. Inni kaan Hunda hin jedhin kaa. Hunda hin inni jedhin kaa. kaan garuu hunda miti bar hunda hin jenne. Inni kaan garuu maaliif ani maal beektaa rakkinni isaa gaafa dhukkubsatan maaf birriin kadhatamaa fi dhala. Artistiin Oromoo. Eenyu dhukkubsatee birriin kadhatameef? Ara itti yaadaa asii bannaata obboleessa. Inni gidduu kana ajandaa cimaa wanti ta'ee jiru waa'ee jinniitti heerumuu intala kanaati. Jinniitti akkamti heerumama? Naan galle iski dhaggeeffannaa. I love you so much ጅንዬ tokkicha kiyya በነገራችሁ ላይ by the way bio jara katabeetiin jira jinniin waa hunda kiyya jaalatanii jibbitanis jinnii kiyya tokkicha kiyya an bara eda barsheekkotinuu naan jaani bar ati chance qabdaa በቃ irir. Jaalattanii jibbitanii an chaansii qaballee. Mee tokko dhiirrillee mee tokko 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 tokko. Dhiira tokko mee as bahee Itoophiyaa guutuu keessa. Mee jinni haa heerumu. Jinni haa fuudhu. Dhalaanis akkasumatti. Dhalaaleen isaan niin deeggaraan. Wanni guddaa dhalaan jinni yoo argachuu barbaadan nasihaa anaatu isinii himee. Anaatu isinii hima. Nasiyaan keessan dura dursoo maal gootan ni beektaa? Babbareeduu qabdanii warri biyya arabaa jirtan ruus kabsaa dhiisaa. San boodoo baqa daa'iman daa'iman kuunu nashiixiin jedhanii nashiixa ta'a guyyuu. Shittoo dibadha jinniin shittoo feeti beektanii shittoo dibadha. Yoo dandeessanoo mana ispoortii dhaqaa. Jiima hop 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 kaasaa baqa like ni jira. Akkasii baqa baqa keessaafuu libaanata aarsaa libaanata. Yaa Jabbaar yaa Sattaar yaa Qawwiyyi yaa Alii akkana godhaa laala akkana ija cuunfadhaa tila akkana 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 gisee gootan laa subhaanallah subhaanallah riskii ni beekan jarri dhiiraa akka gubachuu jiru ni beeka bara inoo nuti garuu dhalaan subhaanallah shaawara fudhattee shittoo isiisan bak asirraan takka asirraan bak gootee like bijaamaa lallaafaa kana kaayyattee akkatti gisee muraayaa keessatti mastaawatii keessatti if ilaaltee. Oo bakka keessaafuu dhalaan rifeensa luuccaa qabdu takkirtichii qabdu rakkoo hin qabu. Jeelisii akkanuma goote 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 yataabbaatu. Fakkoonu mustamticiin bakka jechuun ni jiraami gammachuu qabaadda. Duniyaan sagal jinnii jaalattan isii jaalattan shaashaa firraa jaa firraa kuchiisa yataabbaatu. Jinnii? Jinnii jechuun seexana jechuu mitii? Asii immoo kana dhaggeeffannee mee. Jinniin ilma namaa fuudhuu dandeetti. San dura ammootu jinniin dhiira qabdiyyu. Ee jinniin dhiira hin qabdi. Rabbi Qur'aana keessatti dubbatee Ya'uudhuuna birijaalin minal jinni fazaaduuhum rahaqaa jedheetiniin Rabbi wayta ibsu akka jinniin dhiira qabdu nuu himee jechuudha. Kana yoo jennu Jinniin nama wajjiin rafuu akkamitti dandeettii ragaa eessaa ka arganna yoo ka jettan taate Rabbi Qur'aana keessatti dubbatee lam yaxmisuhunna insun qablahum walaa jaan huural eynii faarsee ta jinnii fi ilmi namaallee kana dura isii hin tuqin isii wajjiin hin rafinii jedhe. Maal annitin beeku ta'u maalidha waan isaa wantichi maalidha mee iska anaa naan gallee naaf ibsaa bakka naan galle wanti tokko naa galuu hin dandeenye naaf ibsaa. Viidiyoo kana hanga dhuma kanaatti kan daawwattan guddaa guddaan isin galateeffadha. Viidiyoo biraan hanga walitti dachaanutti immoo peace out!